Iddoo ka'umsa keenya magaalaa Adaamaarraa kiiloomeetira 600 fi 50 ol imaluun godina Bunnoo Beddellee aanaa Cawwaaqaatti argamneerra. Aanaan Cawwaaqaa teessuma godinichaa magaalaa Beddelleerraa kiiloomeetira 72 fagaatti. Aanaan Cawwaaqaa hawaasa godina Harargee Bahaa fi Lixaarraa sababa dhiphina lafaatii fi hoongeetiin buqqaanii keessatti qubataniin hundoofte. Gaafa dura dhufnu lafti tuni gaafa wanni siin fakkaatu riibaa jechuudha. Riibaa bosona leencaatu keessa gala bineensota addaati keessa gala weenni dayyalteessa. Kana iddoo kana qubanne daasaa akkas iddoo kana ijaaramee jiree daasoo keessa qubannee tuma goojjoo akkas nu hiiranii iddoo kana qubanne jechuudha. Nama sadii dhufe biyya tana. Gugata, hubata, qubata nama sadiin kanaa dhufe. Qubata jechuun warra gaafuma ciqe jaarsi jabaadha obsa. Jeedhaameef dhaamsa isaa bakkaan gahe har'a waa manallee waa ijaarratanii ilmaanillee barsiifatanii baajaajillee waa bibbitanii jireenya qonnaarraa gara qilleensa niitoorkii naggadaa keessatti deebi'anii jiran jechuudha. Qubata jechuun warra akkasitti obsee obsa jaarsaa fudhateetu qubata. Hubata jechuun akka kootii kana mee biyyi san akkam fakkaatti jechuuf niin hubadha. Inni gugataan kan jedhamu gaafa dura dhufan as gad ta'anii hogguunii fi ilaalan gaa jireenyi xiqqoo laftilleen gammoojjii bishaanilleen itti yaadamee boombaan hin baane maal hin baane haayi aan asitti jiraatu irra jimaa hiyya galeetiin qotadhaa maal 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 jedheetti darsa gaafsaa guurratee qote. Bara 1997 kan hundoofte aanaan Cawwaaqaa bal'ina lafaa heektaara 100,000 fi 10,000 irratti uummata 100,000 fi 20,000 qubsiistee nyaachistee jiraachisti. Sadarkaa midhaan sadarkaa ittiin jireenyi misooma dirree kana hojjateetu amma sadarkaa magaalaa kana ta'ee jira uummanni sadarkaa tajaajila hedduu barbaadaa irra jira jechuudha. Sadarkaa hospitaalota illee arganne sadarkaa magaalaa taanee ulaagaa magaalaan barbaadu argachuu uummanni naannoo kanaa ulaagaa magaalaa. Haalli qilleensa ishee gammoojjii ta'us magariisummaan dacheetii fi laggeen yaa'an lafa bonaa ganna rooba argattu fakkeessee ni jira. Lafa aanaan Cawwaaqaa qabdu harki 80 ol jechuunis lafti heektaarri 76 fi 126 qonnaaf oola. Kana keessaa immoo harki 50 ol ruuziitu irratti oomishama. Bara aanaan kun hundootti kaasee qorannoo qonna bakkoo wajjin walii galle asittis sanyiin isaa shaakalame. Amma akka Itoophiyaatti sanyiin ruuziidha. Cawwaaqaa waan ifiituun maqaa keenyaan moggaa'ee jira. Kana namoonni harkaa fuudhuu hin danda'u jechuudha. Oomishni asiin jirre hin jiru salliinni. Iddoo guddaa qabaasitti waan bal'aa hojjetaa jirra jechuun hin danda'ama. Ocholoonis qotaa jirra. Yaa'u egaa lafti keenya inni biraa immoo bunaan uwwifamaa jira. Reefu buna baraa jira. Akka dhufeen jimaa dhaabaa ture. Jimaa immoo akka inni kaasu godhaa irra jechuudha. Xiqqoo gatiin inni qabus sadarkaa gabaa giddu galeessatti dhiyeessuudhaafis rakkoodha. Isa kana immoo bunaan bakka buufneenni karaa adda ta'een buna irratti hojjetaa jirra. Oomishni ruuzii akka aanaa keenyaatti. Bifa adda addaatiin uummanni keenya kan dinagdee isaatti sochoofasaa jiruu fi kan nyaataaf gurguraaf itti ooludha. Akka waliigalaatti kilaasteraan kan oomishaa jiran kilaasteraa gurguddoo aanoleen adda addaa godinni adda addaa sanyiidhaaf keessattuu isheetii fi mootummaan baase sanyii kana barbaachaaf jecha aanaa keenya jechuudha kan nuti yuuniyoonii wajjin walitti qabneetu sanyii kana walitti qabne kan raabsaa turre waan ta'eefi. Oomisha keessattuu inisheetii eega jedhame booda oomishni Cawwaaqaa lafoota kanaan duraan hin jirre qotamaa hin jirre keessatti bifa addaatiin jechuudha kan hojjetamaa jiru. Biyya kanarratti inni kun lafa caffeetti filata. Wanni hangamman tana oomisha qotaa turrerra ega biyya kanatti dhufne oomisha qaqayyaraa turre. Teekinooloojiidhaan warri hojjettoota gara aanaatti dhufanii oomisha qaqayyaraa turanii har'a irra dhufe jechuudha. Wanni oomisha biyya kana qotamurraa wanni hanga isaa callaa gaarii kan nuun jiru. Callaa bareeda kana keessattuu eega kilaasteraan qotamuu jammare kama bu'aa guddaa argamsiisaa ture.
qonnaan bultoonni duraan lafa dhuunfaa qaban irratti akkaataa dhuma barameen oomishaa turan ammatti tokkummaan humnaa waan jedhan fakkaatu. Kilaasteraan gurmaa'anii afoolaa wal jajjabeessaa hojii isaaniitti jiru. Lafti kun lafa kilaastara ruuzaati. Inni kun kana dura kilaastara ruuzaatiin dalagamaan turre. Lafti kun bal'inni siis kun gara hektaara 120 kilaastara lamaan ijaarame. Wal jalaan jira waan ta'eef yeroo wal fakkaataa hojjetanii inni kun amma ruuziin amma gala gahee kun amma dhalaaf jira dorrobaa jira waan ta'eef haramaa isaan dhumarra jirra. Ruuziin waggootaan dura aanaa cawwaaqaatti oomishamaa turullee bifa bittinnaa'aadhaan waan ta'eef bu'aan qonnaan bulaan irraa argataa ture qoonqoomaatirraa kan darbuun turre. Ilkaan wal qixxaatu ciniinnaa tolchaa akkuma jedhan. Sanyii wal fakkaata qotamaa callaa wal fakkaataatu irraa argama. Hektaara tokkorraa yoo xiqqaate gara kintaala 60 gara kintaala 70 argama. Kana dura immoo kintaala 20 hanga 25 caalaa argaman ture isa kilaasteraan hin qotamiin jechuudha. Garaagarummaan isaa kana jijjiirama guddaadha qonnaan bula irratti fide. Kilaasterri oomisha qonnaa kun namni yoo walitti dhufee inkaamiin isaa akka dabalu. Fakkeenyaaf namni yoo walitti dhufee hojii kana hojjete namni walirraatii waa bara waan ta'eef akkaataatti hojii hojjetu akkaataatti xaa'ootti naqu waan qotee bulaan tokko beeku qotee bulaan tokko hin beeku jechuudha. Muuxannoo sanatu akka muuxannoon sun darbu goone jalqaba garuu gaafa duraa sana waan kun hin jiru. Booda garuu kilaasteroonni baay'een akka isaan namni yoo walitti dhufe muuxannoo yoo walirraa argate muuxannoon kun amma nama dhuunfaatti isa wal gargaaru malee isa wajjin hojjetu malee amma nama dhuunfaatti faayidaa akka inni qabu qotee bulaatti erga himamee booda qotee bulaan kun immoo walitti dhufee ijaarame kilaasterri akka isa fayyadu baree hojjechaa jira jechuudha. Harki tokko ni dhiqa malee hin qulqulleessu akkuma jedhamu. Kophaa dalaguu bu'aan qabu namaa hojii wal jajjabeessitee dalagdee bu'aa gaarii fidda jechuudha. Kanaaf yoo waliin taatee dalagde dadhabbii tokko malee waa harkatta waa milkaa'uu dandeessa. Yookaan namni kophaa dalagu ni dadhabaa hojii takkaan bu'aa takkaan malee hafa jechuudha. Kanaaf wal jajjabeessuun hojii waliin dalaguun bu'aa qaba. Callaa ni guddisaa dadhabbii namaatillee ni xiqqeessa jechuudha. Aadaa Oromoo keessatti nama waa hojjetu callisanii biran darbani. Utuu karaa deemaniyyuu fayyaa dahii jedhaniit nama hojjetaa jiru goranii gargaaranii darbu. Obarraa bishaatiifoo asheer lukkuu gorraate. Dalagaa diddaa miti osoo rafnu warraate. Fayyaa dee jechuun gaa jabaadhaa dalagaa hojii irratti jabaadhaa jechuudha. Gammadaa dalaga namni hoggaa akkas afoola kana jechaa deemte mirqaanaa deemaa hin dadhabu. Awukadii ergama keenyaa allahoon gargaarsa keenyaa eebbifannee bobbaane manguddoo biyya teenyaa jenna. Wanni kana jennuuf ganama eebbifanneetti manguddoodhaan bobbaane ooyiruutti jechuudha. Kilaarizeeshinii misooma ruuzii biyya alaatii galu yeroo gabaabaa keessatti oomishnee bakka buusuu fi yeroo dhiyoo keessatti immoo oomishnee biyya alaatti ergu as baddallee itti labsinee jirra. Kanaan booda labsii ruuzii baddallee jedhamee beekamaa akka naannoo keenyatti. Dikilaarizeeshiniin Inishiyeetivii misooma ruuzii baddallee akka Inishiyeetivii qonna dabalataatti labsamee erga hojjetamu eegalee bu'aawwan abdachiisoo ta'an. Ruuziin aanaa cawaaqaa keessatti akkuma naannoo Oromiyaatti iyyuu kan argame cawaaqaa keessatti ganda waltajjii jedhamu keessatti qorannoo qonnaa baakkootiin argame. Eegachitti argame ganda hunda keessatti ganda aanaa keenyaa ganda 28 keessatti kan hojjetamaa jiru. Qotee bulaan tokko bara kana keessattuu erga inisiyeetii fi mootummaan qabamee muuxannoo jedhamee ilaalamee booda hektaara tokkodha kanaan dura hanga hektaara kumtaala 40 ture amma garuu. Keessattuu xaa'oo seeraan fayyadamuudhaan sanyii seeraan fayyadamuudhaan namni walitti gurmaa'ee humna tokkoon hojjeteetu yoo xiqqaate hanga
jaatamaarra gala jechuudha. Hektaara tokkorraa hanga kumtaala jaatamaatti gala jechuudha. Baasii sharafa biyya alaatiif bahuu hambisuun wabii midhaan nyaataa mirkaneessu keessattis bu'aan qabatamaa mul'ataara. Hektaara 56 keessaa hektaarri 1,152 dargaggoota 5,212 miseensa yookaan immoo waldaan ittiin ijaarame 426 gandoota adda addaa keessatti bara kana carraa hojii kana akka isaan argataniif lafa duwwaa kanaan dura lafa taa'u hawwaliini jedhamee ganda keessa taa'u adda baafneetu bara kana xaa'oo sanyii adda baafnee qofaatti kan kennineef oomishni kun kan lafa jiru jechuudha. Yoo xiqqaate lafti hektaarri 56 bara kana ruuziidhaan uwwifnee karaa adda ta'een garri hektaarri 41 immoo kilaastar goonee walitti finnee hojii bal'aa irratti hojjetaa jirra. Kana keessaa iddoo guddaa kan qabus dargaggoodha jechuudha bara kana keessumaa addatti. Waldaadhaan ijaarree lafa hektaara 1,154 ol dargaggoo irratti ijaarree lafa waliinii qabu kan uummataa uummatas mariisifnee lafa lafaan lafa taa'u dargaggoo akka irratti ijaarru goonee carraa hojiis irratti uumnee jirra. Aanaa Cawwaaqaatti dargaggeessi humna misoomaa ta'e hojii qonna kilaastara ruuziitiin carraa argachuun dura rakkoo dinagdee fi qor-qalbiif saaxilamaa ture. Haala hin taane keessatti illee hanga sammuun deemtu akka keenya egaa hojii dhabuudhaan yaada hojii dhabuutiin isa kana kee bakka ammaan tana egaa egaa karaa kanatti as dhufne waldaa tokko nama 10 hangasiin akkasiin nama ijaaranii hektaara 125 nama immoo nama 144 iddoo iddoo ijaaramee akkasitti irra gurmaamee qonna sadarkaa qonnaa kanarra geenye jechuudha. Maatiin keenyaas qonnaan bulaadha. Waa'ee qonnaa kana bu'aa isaatiis argaa jirra. Kanarraa lafti kun kana dura waggaa 20 lafa ture. Lafa kana immoo akkanatti qonnaa jedhanii karaa mootummaatiin gadi dhufnaan imaaxaa ijaaramnee gara imaaxaatiin. Waajjiraaleen hundi nu bira dhaabbatee halkan guyyaa osoo hin jeeyin caffee kana keessa waliin tuturree karaa qonnatti gallee qonnee achi boodarra bakka erga qonneen boodarra ammas sadarkaa kanarra geenyee irra jechuudha. Ruuziin faca'ee biqiluun kunuunsi godhamaafi jiru kun ji'oota muraasaan booda oomishni isaa sassaabama. Haalli itti sassaabamu garuu midhaan kaanirraa adda. Akka midhaan kaanitti murtee hin kustu takkaawu hin dabaltu ammuma haamtee ammuma lafa kaayyattee. Ammuma sharaa keetti balleeffatte sharaa dhaqoon jechuudha. Takkaawu madaabaraa wayii dhoofneetti walitti hodhannaa takkaawu sharaa wayii bitannaa akkuma humna keetiin bakka daboodhaan deemna waan ta'eef dabareedhaan haamnaa nama tokkoo fi lamaan hin haamamu inni hedduummaannee nama 30 hanga nama 50 hin haamamu. Arruma haamama guyyaa borumti immoo seelaa jiinii keessatti hafuuf akka jiidheef keessaa fixatuufi sharaa san irratti hanbifnee isaa itti aanutti lafatti haamne. Karoorri xiiqii ammatti hojjetamaa jiru kun beekumsaan deeggaramuu qaba. Kanaaf immoo adda durummaan kan hojjetan ogeessota qonnaati. Gaafa deeggartuu qotee bulaan jalqaba chaalenjii si gochuu danda'a. Gaafa lammaffaa mul'ata keef hojjechaa dhufa. Itti siqee hojjetaan kamiyyuu qotee bulaatti siqee yoo hojjete baay'ee fayyadamaa qotee bulaas fayyadamaan ta'a. Ofii isaas illee ikonoomikaaliif hin fayyachuudha. Fakkeenyaaf qabeenya godhachuu duwwaa osoo hin taane ati qotee ati waan ati barattee baateen qotee bulaa waan ati hojjettee baateen qotee bulaan sun yoo argate. Ogummaan kee lafa qabate jechuun ati immoo sammuutiin guddattee boru waan kana caalu waan kireet gootee waan qotee bulaa gargaarutti deemta jechuudha. Ati sumaafillee faayidaa guddaa qaba. Namni hundi deeggarsa nu godhee jechuun asirra wajjin hanga inni kun akkana ta'utti asirra wajji turre jechuudha. Qormaanni yeroo saniif nuti haaree taane gaafatti gallu garuu deeggarsa isaaniitiin fooyya'insa irra geenye jechuudha. Utubaa dinagdee biyyattii kan ta'e damee qonnaatiif xiyyeeffannoon kenname guddina dinagdee abdatamu milkeessuuf. Shoora olaanaa qaba. Aanaa Cawwaaqaatti hojiin kilaastara oomisha ruuzii irratti hojjetamaa jiru kun abdachiisaadha. Haa ta'u malee oomisha bal'inaan oomishame kana humna namaatiin qofa sassaabuu dandeenyaa laata kan jedhu yaaddoo qonnaan bultootaa ta'uun oolle. Midhaan waan humna namaatti ol baay'atee guddatee sassaabuun yeroo saniif yeroo takka gaamire nama harkaa wanta ta'uuf maashina isa kana haamee callaa godhee deeggarsa.
akka gaafitti zimbira khaadde cho isakan yero challaa isaratti kompainer rifan otunu nudiate challaa kana nuwalin sasabu dabe kompainer refa zor kanne bare daada ture ammas maashinoonni garagara khanista kana nuuf hororo khara motumati nuuf diachu qaba maashinni ruza hororo yotikate kana kenyatti shantama otujira garu asiratti kanu afe jiru kompainer yokanimmo kan haame tumuwechu isammo tokko barakana klaster gudda wanjiru qaamole adda adda wajjin taane yoneeni kananas ka gudda wajjin taane wanti mariyat shajiru jirna kesattu humna salbisuda ominni kunimmo akka yehud angalu akka saati barbaare metti galudaf wanti mariyat shajiru yoo xiqqaate bara kana keessattu kilaasa gurguddaadhaaf qaama adda addaa sarkaa aanaarraa kaasee hanga olitti mari'anne bu'aa tokko yookaan immoo waan tokko ni buufnaa kan jennu qabannee jira. Kombaayinariin dhufee lafa muraasa qofarratti hojii hojjetee deebi'a jechuun isin danda'amu moor wanni barbaachisu dura kilaastaraan walitti hidhu isarratti nuuf hafa akka qonnaatti oomishni nuti qabnu bal'aansaa jira. Ogummaa qonnaatiin kan irratti hojjetamee nafe kilaastar godhuudha. Kan akka hanqina guddaattis ilaalleerra. Dura kilaastar gootetu sanbooda immoo akkamitti teeknooloojii fayyadamnee oomishas walitti qabna kan jirutti yoo deemne malee ammaaf yeroo itti aanutti waan irratti hojjennu ta'a. Akka hanqinaatti wanti jiru isa kana jedhee yaadas kilaastar godhuu hin dandeenye. Kanammoo bara kana waan agarsiiftuu ta'u karaa adda ta'een itti deemnerra waggaa dhufummoo kana caalaa fooyyessine akkamitti oomishni kombaayinara walitti qabama kan jiru siin qaban. Hirtiin uba diiraa yaa boo kadirree mana goote. Boosoo silaa bineessa yaa boo kaddunyaa nama goote. Godina Bunnoo Baddallee aanaa Cawwaaqaatti kan argamnu egaa aanaan Cawwaaqaa oomishaalee garaagaraa oomishuudhaan ni beekamti. Caalmatti immoo oomisha ruuzii kilaastaraan bal'inaan kan hojjetamu aanaa Cawwaaqaa keessatti jechuudha. Ooyiruu irratti maal fakkaata waan jedhu daawwannee isin daawwachiisnee jirra. Egaa waan aanaan Cawwaaqaa qabdu nulleen keessatti hirmaannee irraa dhandhamachuu qabna jennee waan yaadneef kan soorataaf bulfatan irraa immoo qopheessinee. Amma iddoon nuti itti argamnu kun iddoo itti ruuziin kun itti hororamu yookiin daakamee callaansaa kan keessaa itti bahudha. Kan soorataaf qophii ta'uu jechuudha. Amma inni kun gaafa ilaalan garbuudhuma fakkaata qola isaa wajjin jira jechuudha. Inni kun amma maashina isa kana daaku bira jirra waan ta'ee fi ruuza nuti beeknu keessa isaatii bahee ni ilaalla. Kana ilaaluu qofaa miti. Boodas bilcheessine walumaan soorannetu. Akkamii dhandhamni isaa kan jedhus ni ilaalla. Kaastee ishoo daddafiitiin hororii amma horofaa illee hin qabuumi. Hayyee. Uummanni kan isa duraan mooyyetti qollee shuqulanii. Gundoodhaan qulleessanii nyaachaa turan yeroo duraa jechuudha. Amma immoo eega maashinni kun dhufe uummanninis mooyyeen tumuus ni dhiisee akkasitti callaasaa itti fayyadamanii jechuudha. Jafalaasaa nama fe'aa ture chumarraan bakka saahiboo mucaa saahiba kiyyaa tokkoon qaba ture chuma osoon isaa erguun laaleen achumaan anis fidee dhaabee jechuudha. Nama torbaan na bira jira. Warreen keessa hojjetanii jechuudha. Kaan ruuza kana ala galchinu, kaan ni buusaa, kaan ni fe'aa, kaan bakka ruuza kana goysuu barbaada. Yeroo duraa goysuu barbaada, aduttis baaftee goysuu barbaada. Kana kana goysanii nama torba carraa hojii uumeef. Egaa ruuziin sila maashinaan daakamee irraa qulqullaa'ee qolli irraa ka'ee sooramee haala kanaan qophaa'eeti jira. Achis walumaan turre waan ta'eef argitanii jirtu. Amma immoo gaa dhandhamanneetiin maal fakkaata mi'aansaa kan jedhus isin biraan geenna jedhee waadaa galeera waan ta'eefi amma iddootti bilcheessinus mijeeffannee jirra waan ta'eefi
بلچه سنیم مو نیات ساعتی نیست ولی تی دیبنا جه چورا نولی انتورام مس سابایی گتین اساتی تو گبو آدماله فایده نساعود داد. مکالو افیس اولی داینان دکه کاشن دبند نمیتونه نساعوده چونه زندیس. آدون تو ریو. حتی تمامو دبوا اساتیس ماتی داف. وقتی که دکه کاتی دربته مکالو افیس اولی جیسنان خونو دبوا نساخن فکر داد. باسی ادت در روامی کنواه ولا. اما تافی فاید دونتی گیسه اومیشنه. تافین کیلون سیبایی اول کاوانت. گرته تافی رایس خانه دچانه یرا. Aku menganggar tangkan aku lo serak aku nundiran hujat sama dah bonus aku sih tuh lo hujat amti. Karena aku ga Rabbi Alhamdulillah ini egasi wara asmukusi surat halan umi jisai akan aku dekana galat Rabbi insani fakafalu yaca. Warshan amma juru kuni lengke ada amit. Kuni warshan gudang gerte ab akak ruzu biyana seniti om shamu yojirati. وان بي على سنين روز نيغلو فواتك كنقب انا برخوتي بيتنا برخوتي بي على ني دنديا جيتي يا دار روزي اكا اما خروره مي خنان خروره خيو قال مكي لبسین تجاجل لامم ما دلونی اکاتا دود انصر نگذابر سیسون نان نوسانیف گهی لامم ماسانی اکبهانیف جال لافی کوک ام اکا کباتانیف دلوت اتگافت مممان اتیل اجهامو درک امل مممان باهتوفی فکی نگاری تا اودن داو اوموفی ادو وس نی تجاجل موتوم مار اکب ما هنتانیتی کاوج رگوتوت ایه فتی لبسمی هجیت گلمی آنچ اوقات کی ستی هجین کن کبتمان هجت مارا نانو خانه برا خانه دوران نانو زنبور ابزدیت خاتالات آن کارور فنده آن او جیمبوی یک کارور فنده خانه رتی مو امنی هویک آبادوران نانو ابجا دوبله نانو زنگو کمتر کوچیاره برا خانه لکوی سمناتی نی کرکرون دید دمامه زونی سدینو کیستی جاره زونی هم میشنا کردم کن آرا بافن نو جاره ما کرد دیم تنی سلال تر اکسوم هویک بودی نکنید اموجیرا بلیسوم ما کنید اموجیرا زونی خانه سدینو کیستی جاره لباچ آلله mana syarat akan turu, kerap orang roti jijirin. Turuan ini syarat kayak santor. Amma semua menekan, mana najaran ini, nama rigeni, itu negel curap, hagel atau mana? Gafan syarat kayak santor, syarat nanti misa, nanti tolu buah enak ka, amma semua nanti dimisu. Busa golva, barakan alat dat eh nanu kumat ibalama fikshan tamatiran. Anan anan, budget isa kan kaburan, bithe, hucu aset fide rabse, dua ratus harga kerjai teh, numoka gandadit, olmagal wang gandakan kaisat tujuh teh nanu milene jahfitu kashan kanto umat makan rawlis sahamle, naba nama jad mukana sader kaful duratit kene cew, khawring kamle khalukung kamle, khareng kamle, wang berat abotu kabu, guhtu berat abane. Uang kau tunggu untuk ibarat ibu bulir. Argal kalau kiri kayak santure, ama nama kijana negar gara. Ama gahun oris nak nani negar gara jiran. Ama gah saham kita tu dia man. Saham ini dalah ini almada itu ini jiran deh. Sebab fakirnya itu jerenya tin. برسیسان دندی فگو ایملو، باسی کرامناتی فی که جباتی فسات ایلمون، کل کلی نبرنو تارت ای بانک ابولاییومیتی. آنچ اواقاتی، حواسنی الاسه برسی فتی بکانگهو بربادو، گفو کل کلی نبرنو تادن کناف، فلکایوف، هرمان نا افیتین،
mana jireenya barsiisota ijaaranii jiru. Rakkoon guddaan qulqullina barnootaa keenya kuffisaa jiru ture fageenya irraa deddeebi'u baasii barsiisaaf saaxilu dadhabbi irraa kan ka'e dareerra eegalanii barsiisu irratti waan rakkatuuf rakkoon kun akkuma Oromiyaatittuu akka furamu akka itti yaadamu jechuun barbaada. Tajaajila baruu barsiisuu keessatti barsiisaan yeroodhaan galee qophii gahaa godhee deddeebiirraa bilisa ta'eetoo akka inni baruu barsiisuu sirriitti deeggarsa barbaachisu keessumaa wayitii barnootaatiin ala idileetiin ala jechuudha. Yeroo itti deeggarsa adda addaa barattoota shamarraniif barattoota cimoodhaaf barattoota giddugaleessaadhaaf jedhamee deeggarsi barnoota sa'aatiin idileetiin ala kan kennamu. Inni kunillee gama biraatiin furmaata tokko jennee kan inni qabanne gama biraatiin barsiisaanillee yerootti sababa naannoo baadiyyaatti manni jireenyaa kiraayitiinis argamuu dhabuutiin walqabatee baasiidhaaf akka inni saaxilamu deddeebii wajjin walqabatee ni fura jenneedha kan nuti qabanne. Hawaasni keenya fedhiin inni barnootaaf qabu daangaa hin qabu mana barnootaa ofiisaatii ijaaraa jira barsiisaatti mana ijaaraa jira kunimmoo fedhiin inni barnootaaf qabu. Ifatti namatti agarsiisa nuti immoo isa jala deemne qulqullina barnootaa hawaasa kanaa wajjin taanee akkamitti galmaan keenya kan jiru nuti sochii eegalleerra baranas karaa adda ta'een istaandardii manneen barnootaas fooyyeessaa akkamitti deemna kan jiru xiyyeeffannoon keenya manneen barnootaa istaandardii guddaaf bakka baay'eetti qubannaadha waan ta'eef biyyoodha manni barnootaa keenya istaandardii sana guutuudhaaf immoo barataan bakki inni oolus bakki inni keessa taa'ee baratus teessoon inni irra taa'us fooyya'uu qaba kan jiru kan hawaasa wajjin mari'annee wanti fooyyessaa jiru jira. Nus akka mootummaatti bajatatti qabne bilookii tokko tokko keessa galchaa deemuu qabna kan jiru sun naannoo sana sawwataa godhaa yoo deemu ijoolleenis naannoo sanatti fedhii isaanii banaa ta'ee gara sanatti mana barumsatti waan hawwataa tokkos argaa waan gaariirra taa'a yoo baratan dandeettiin isaaniis waa dhaggeeffachuun isaaniis dabalaa deema waan ta'eef manneen barnootaa keessatti xiyyeeffannoo kennee hojjechuu qabnaa kan jiru. Xiyyeeffannoo itti kenninee hojjetaa jirra. Oromoon heera qaba, sirna qaba, aada qaba, gada qaba, bokkuudha qaba, alangeedha qaba, odaadha qaba. Odaa jalatti baheef gaaddisa qabatee aadaadhaan wali matee cubbuu odoo walirran ka'e haqa dhugaasaniin gaaddisa san gattaa'ee wali matee walitti wal araaramaa jechu Oromoo haqa saniin haqa isaa oggaa argate atiis dhiise hijaan isin gidduun jiraatiin hijaa fi hijoon isin gidduun jiru jedhameet akkasiin wali fayyisaa ture jechu Oromoo. Duudhaan uummata Oromoo adeemsi kan balleesse balleessaa isaan dhugaatti gaabbee dhiifama kan itti gaafatu wal dhabdee furuun jaalalatti deebisanii fi hariiroon hawaasaa itti cimu sirni uummanni Oromoo ganamarraa ittiin jiraachaa as gahe beekamteen kennamee fi labsii lakkoofsa 240 muraa 2013 mana murtii aadaa jedhamee ragga'uun hojiitti erga seenee bu'aawwan gaggaariin galmaa'aa jiru. Godina Bunnoo Baddallee aanaa Cawwaaqaattis namoonni sababoota garagaraan walitti bu'uun wal gaarreeffataa turan baay'een gaaddisa murtii jalatti dhimmi isaanii furamee nagaan jiraachaa jiru. Lafa tokko wal cinaa qabna nuyi. Wal cinaa qabnaa gara waggaa shanii mahuma waggaa maalii kana nuyi amataa wal lolaa turre gaafa qonnu. Amma innis kan kootijaa maatiinis baatee wal tumti maatiin baatee wal lolti nuyi baalee wal lollaa waliin dubbisnu turre. Eega manni murtii kuni kan dhaabbate ta'e isarratti isin obbolaa isin nama biyya tokkoote isin nama tokko wal dhabuun qabdan lafaa jecha jedhanii lafa san qixxee nu baasanii walitti nu fayyisanii wal araara nu godhan. Jireenya dheeraa akkam wal dararaa turre hanga lubbuu wal baasu waliin geenye qabna. Amma immoo eega manni murtii aadaa kun nu dhufe walitti deebi'ee manni murtii aadaa nu jidduu taa'ee wal qixatti addaan nu baase. Kanaafuu akkasitti baay'ee nuuf addaan nu galchee. Gaafa asitti waliif fayyifnu badii isaanii abbaa balleesse fi abbaa itti balleesses waliif finneeti walitti fayyifnee fayyaadhaan gammachuun namni duraan waliin oduu waliif gammadee gammachuu isaatiin galaa jira. Mana murtee aadaatti murteen alangee seeraatiin
muramu murto haqati warra wal daban dhuga walitti fayyisa oromon hijafi jo walitti qabu e gamanam gaddisa gattaye fitate walif fayyebot hijan jiddun jirto hijafi jon jiddutinaf ne heera murji e lallabate ega haqa san argate namu walif fayye wajin qori ta kawjinya ta her paulid dabe annan deimar karra wal arabe annan walu base wal dungate galaje kori wal kaysa bobbasen jolle walin taba walin ya tani walin duga wal awwalan ibama wal gafatan yudu on dikari wal awwalan je kana qaba je corobo duda sa ka ganama ti debe koni wan gari da motun man kana ya de fitu baye gammanne tajajilli mana murti adaten kennamu nagenye warisu ke satti gumacha gudda qaba gahe bakkatana buin bakkabuin san kamne qaba je tu nagenye kaysa kanam ni sadu ye tu har deimar karra wala rabe anna wala base caffirra tae khakhate irbu gale gal khana wani challengeiro honka adunya nurra barato qabdechu gana nam imme khunin kaw imme wan dabre san dubata mugan faye ararame nagenya olana khaisat anagenya mansisa biya kana fetle arar khun sirni gade akun gadi sette oromon dimma kana fetatu sagahe olana qabaje tiya manni kenya motumma fagotti laalu fitti dedde boodun taale motumma qeesa keessatti jaaran motumma qeesa keessatti tuwatu motumma qeesa keessatti tajaajila inni barbaadu saafken motumma qeesa keessatti misooma saafit motumma qeesa keessatti sawgane humna walootin akkani raajii hojjetu akkani ciumsa fidu akkani jijjirama fidu isa taasisu argate jirrecha iddoowwan kallattiin motumma naannoo oromiya hawaasni sadarkaa gandaatti tajaajila akka argatuuf kaayi hojiitti hiikamaa jiru keessa anan cawaqa tokko karora motumman kenya boce gabu se kana gende kun baye hala garin fudate kabine saddetan be uluman jirra olin olla olin bulla huji duran karatti dabate sulman tufne ojeta jirra hala bare dere jirra anguma garrettum mabwan sawal lakawamen dumne nan nok e tanayo franne umma ken tunay ke san dufan durille ojmanne oduma juru hankana vaka duke misoma asmaratu agarre jirra e gavammo notte voltura fe jirenya bura gurmain sahare kanarat wonne duran halala barbanulle nube dufte jirti ana tane jirra yenne timanta e wonne barbanun tagana asig gavanna rakon dan dio fe rakon hawasuma wonne hundi e asnubira jira ana duran gade dakhayane senlen tarinu rahafte amma asittira ko kanyani kana gana vammo ni foyo ina jetin ittamane jirana kawa gurma insi casa ganda hara hunda ikun ergama harme ofiti tajajilu kanuf kesettamate da hoggansi gandara tira madame kun hoggansa ummata kenyu iyumma ra karaba da inat chesu karoritin hogganamus karomsi chumusati casi famni ganda kun murto gudda motumma ummata tirisuf murtae da awasa kenya kesete nji tajajilu kamna kanju gamachu guddan fudate chu daga famari sifnus so isa kanarra kane karaddate ni ganda diddami ja badiya fi ganda magala la makamnurratti namadi batokof sagantami afur ganda undarratu gabbufne namni tajajila kennu kallati ga fakennin ondum tisau gamachu dan fudate chu da gurma insi ganda tajajila dakkaba mafi si ata gochun misoma ittifufin sakabu gaggesuf gahin qabu olanaada kanafammo tumsi hawasas murtesaada utaka hawasatte manajirenya mantana kaisajiran manajirenya mantana anga manija motumman jarufi itti kaisajiratan halami jeisinefi acha kaisatte obsivne jirramaisan balamuka dachirre jiruf saanamaf nagenyi utubaada barakuma lamafi kudashan ana cawaqatti sababarakko nagenyatin qabenye heddun manca'e ture kuma lamaf kudashan wambadesan karaddate ni baruma kuma lamaf kudashan ni kuma lamaf kudaja ojitti debisu dandeenyira wajirri arga jiru kunis gutumatti badde electronic synthesis wonni qabnu gutun gututti badani isakana karaddateen davne bakati debisne tajajile galu kanjun guralim soma eti yefanno tikennu qamno rettyo jenne jira baradarbe karaddateeni yotikati project jaatami toru
ياو ميني بروجكتين عجلات الكيسة بالإنان بجت موتهم ماتين أفرت ميشن ديدمي لامو وتجاجلا لامو ماتي في لديكر سلام بتداداتين خرابوتو تين كيسة بانيرة بركانس خرادتين كم تدور سكانجون إنشيتيفي هو موتهم عن غبوسير رتى سرر كاغن رتى سفير ليكني غبو خرادتين يفني رتى وجت عجرا يرو أمانتنا كنا نعين تسقبات نامني ساعتي ديدمي أفر Ole bule, oiru sakes, misoma sakes, ole bule, karana gatin, manasati gale, abak avenuma samir kanefete, negenya samir kanefete jirayachur. Wamichanaga, motumana no urumia gurin, misensoni aba oshani, ummatatima kamani, hojina genya kabachi sufi, misoma tibopa anis, nijiru. Kadina hodra hankeni as gamele, namina yame, managara zigona gotu na kanavi, insobovina male. Karazo karazo bati faidana ma to koti ba tani bane jirwal wan wante faidana ma to korra faidana dum fati wante faidana ummata oromo kangara barbanu jiru manne oromo akka jiru tigarre imina fi sobaralatti oromo mangara barbanu khala dubatti nafne yo warra lubusa akka warra besinya to ka sarenya to ka allatinya to tasu barbadte bele warre sammu yaddu warre yaddo kabu Juru jiranya kan juga gevenne orang umum antara aceh tu ni apa tadi juga kau mata kau tu nak ajar jiru tu dalam sekarang kau. Gamujin mistun, dacchen anaj awak ah, wahun daftol tu dah. Omishale kabuk kollo, lauzi, atau bonsitu, bunafi, kurraf mudrali gara gara, bal inang ke sate omishamu. Umman nishi, umma tajalalati, kan kapan kau datani jiracun ada saniti. Anangku ni, negiinya sih segitu, ana. Misoma kesa jirtu akata TV, kesoma misoma kopo tontane baka kabinyal budas akata ti, greenery akata ni mo dogana wata turizimi balas akakamnu eku malanam ni wanjung kaba. Umman negromo biya kesaf biya lajaran. Kesuma sabab sablamu ni bi Kenya undi, bagaiya ni reca, berakumalam aku dah turba, itu ni singgah, itu walin nugeh cumbar bade.